Aye barattoota kiyya mataa guddistanis hundinuu nagee qabdanis hin jecha yeroo dabaree qaraatii maal raddaamne lafarra daamne koo gabbee ilmoo liqee koo gabbee jazbaa adinyaati lafarra naan jaasanu taa guddisee sorry xiqqoo aareeti xiqqoo dhifa manaa godha aye itti fufna gaafiin takkaan qabaa isin dura gaafii takkaan qaba qoy isin gizee hunda kila pireedi mukhiyarratti akkana jazbaadha moo pireedi hundarratti isin hundinuu jazbaadha sabjektii hundarratti jazbaadha hundarrattu kunfaan dikki jazbaadha laafu nuku likkiti gaafis gaafa daawmeeti maal gaafachuu feete qallaal mutakan si gaafadha qallaalee afaan oromootiin afaan oromoo gaafadhu qaama la kabadda nyaata owwaa nyaata miyaawaa daash qallaali dakhaduu kun afaan naa kaayi jaana khayti fimi jiru akka qaalitti tala nyaata fansa keenya amtaa guddisee warra keetin jeeree numa fansa ka taa guddisee beesi kilaas tanas nagarin bodi me ati singa fada ati mas singa fada gaafi qallaal tak mas miliyoona 5 torba moo miliyoona 4 ja'a caala barsiisaa waa hundaafuu aan akkana fakkaatutti garuu rabbii caalaansa rabbii caala daanjee abbuleesoo rabbii caala naanjee yoon bee wayya kilaas tani yoon bee wayya dilii nana ku jirtanis yoon bee wayya taane ati khaful dure jirsan yoo barsiisaa edaga shen gusee wajjin isin agaree ture abbaa kiyyee barsiisaa ajaa'iba abbaan keessan dur barsiisaa ture akka harree na cafaqaaf ispoortiidhaaf yeroon gabbaasu jechuu kubbaa dhiisee ana dhiitaa ture guyyaan an qaraatii irraa hafe qofa daastar fayyadamu malee daastar hin fayyadamu laal mee fuulee hiyya kanatti laal mee waan hayduboo barsiisaa daastara na godhachuu feeteeti maaltu si jarjarse maati waa hundaafuu hojii mana dalilee dalageetiin jirae Dengam takka kan dafarteeti hojii mana dalilee barsiisaatummaan daleede malee dhufinaan jennee lakkoofsa mee gammaati lakkoofsa 8 kana si godha su numaa lakkoofsa 8 hogga beejin fadhu maaliin balleesse barsaa maaliin balleesse hay maaliin balleesse deebisaan an deebisin gaafin si gaafa damma waan si gaafa takka tokko ngurtee jechuun akka boqqollootiin si fayyadamu gaafadhu ame ayyee bulchaan diriiraa eenyu maqaan isaa Khadir Jawar bulchaan Itoophiyaa eenyu maqaan isaa Abiy Ahmed Ali takhamal nito kongorsisu feeteeti ni keessa maali yaadu jira amma hay barsaa waan ati yaadu jirtu ana be khanton ko hin qaba maal na seete barsaa beetu gaayet hin beetu indubbiftu ilmoo namaa indubbifti gaafadhu mee anneema anne maaliif keessa yaadu jira nama hin beekoon barsiisaa dhageessee ilmoo namaa ani beekuudhaan if keessa yaadu jiran ani beeku taa guddistee meeqa fa baate akka mana barumsaatoo takka faan beeqabxii guddaa naa fide mucaa kana malaan xiqqitaatu dhabee akkamiin godhama sindiisu kam waa hundaafuu sindiisu ati maaliin balleessitu barsaa sirraan kafala daajeen abbaa katinis sirraan kafala hojil bifadho maaliif barsiisaa sirraan kafala daajeen abbaa katinis akkaan sindiisne qofa beekaa sirraan kafala chutaa yeroo duwwanni si lolu foon manni si jaalladhu malee yeroo baay'ee isin natti naariin asumanii dhufee jira maa foonaan illaa caalaati fan yuubee duustumaa ture foonaan illaa anaa si balleesse barsaa anaa si balleesse ayyee rakkoon qabu ana si balleesse ayya ayya gayeetiif barsaan keenya gizee qame arjaadha barsaan keenya dhugaadha arjaadha gizeen qame arjaadha amma mindaan kan gizee hundaan gizee seenem isiniif ni reessu hundinuu yes sanoo kana kuma meeqa nyaatu si gogodhaa isa 2,500 nyaachaa mudii qabata maal si'uun goosa atuma nyaatu san akka garaa kana keessa ol fuudhee akka kubbaa sindii maaliif na dhiita baga 2,500 maaliyaati dibasa didiyootan finidaane 2,500 terma taa guddistee bagan jettu waan biraas taatu bo akkanuma jee ifti gaaduu mirkaan ta'e warreen naaseen somanni dhufee jira ramdaan kariim isiniin jecha baga ramdaanii dhufee fuudhan guurinaati gara beeloo teessa fuudhan guurinaa caalaa jaanii maali barsaa ammaa afaan allaa waliin jenne ayya dhafoon alillaa qamaa isin maal qamaan jaalatu waan ta'an irratti isin gorsu kennan tanan kilaasii tana nagee qabdaa barsaa nagee fayyada nagee qabdan baddan ka dabannee turreera nagee qabdan isin siyaade aboo mucaanuma guddottee mucumaan barsiisatu amma barsiisaa ta'e gashin gusee maaliiti xorata baatee turtee mee duraan barsiisaa turte maaliiti taa'olu na dabbarraa niin qaroof dhufe maal rakkoo qaba niin qaraa rakkoon qabu akkasii ayyee laal barattoota inni kun dur barsiisaa kiyya ture kana akka harreetti kana tumaa ture kan inni isin jeessa dullacha kana moo barsiisaa dullacha kana moo ayyee liqiin deebiti jaa liqiin biraa qabda taayati akkasuma taayi wayan maaftole hawiyyan ayyee abshir ayyee arre guyyaa gaafin isin gaafadha gaafin ayyaan turaa inni galaara rakkan qabu barsiisaa ayyee rakkan qabu na gaafadhu gaafin nakeetu xayyaara sadii barsiisaa kun ana dabaru kun likiida dhugaasiiti ayyaantu gobas akkana ayyaantu likiida ara barsiisaa shemiidha barsaa shemiidha caljaa harroota usaa mataa guddistanii caljaa isin
Hai maal jechuudha duba barsaa gisee hunda ayyaantu faarsaa oolu maal jechuudha maali hai. Bage isiniin ingoo usaa caljaata keessumaa jira usaan dubbatiin har'a keessumaa jira. Ayyee keessumaa tiyaantu gaashee gaafin Rakkoon qabu gaafadhu. Okay rakkoon qabu ayyee. Akiyatu gaafin maazaraata keessaa naagaru jirta garuu. Naagaru jirta. Akkam jechuudha mucaa sin nagaru gaa ijjina dha na beeytee jirti kuma qabdu. Naagaru tiin jirtu akkam abbaa kati qaroo dhufte duba. Akkam abbaa kati qaroo dhufte as. Akkam qaroo dhufte nagartu akkam qaraata. Ammoo mana dhoyte sammuutiin fayyadama gaa sammuudhaan gara. Sammu. Khayna raga akkaatiin fadhu khayna raga mataa guddisee khayna. Usraan gabbaa qaba duba abaan barsiisaa kee kadura kana gotaati. Ayyaantu maali caaltaan ayyaantu jecha ture maasoo dur. Ayyaantu mina kaduru wanta ite eenyuga san dalte san dalata ka eenyu biraanee dhabu biraanee ammayyaa ta'e biraanee akkasii gubba faarsaa olte biraanee san wanta dale qulqulleessitu mataa guddisee khayna raga bai. Good morning bagana mataa guddistanii isin hundinuu dhaggeeffadhaa barsiisaa keessa maas barsiisaa keessa maariyaam maasii arrandanan dhufe akkasiinuu gaafii fatana qabdan arrandana faayinaalan isin fatana gaafii 50 daqiiqaa 5 qofa qabdan gaafii 50 daqiiqaa harka kee gaddeebisi ati xiyyaa caalaa jaalin harka kee gaddeebisi mataa guddistee gaafii dandoo harka kee gaddeebisi jazbaadha nyaata culu kanaafuu isin hundinuu dhaggeeffadhaa warri dhalaalee moo gabbaa isin warri dhiiraa gaafii 50 caalaa harka kee gaddeebisi sin agaruu jira jazbaadha gaafii isin dangaafatu harka kee gaddeeffadhu kanaafuu isin hundinuu gaafii 50 daqiiqaa 5 qofa qabdan daddafa dalagaa oduunis nagaru amma. Ayyee barattoota duraanuu nuti gaa isinuma gorsina nama dhageessanii mataa kana jabaattan kun faallaa keessaa bulaa kan mataa jabaatu kana wayisa kana amman tan isiniin gorsaati gorsa keessan dhageeffadha mee jabaadhaa qoodaa baradhaa dalagaa namni jechaa nullame maaliif tadaamti caal jeeti mataa guddiste kanaafuu barattoota doktora taatan gaafa guddattan injiinara mee jabaadhaa isinummaan doktora paayileti xayyaara fa'aa fixadheetiin jira maali ati rakkoonte mataa guddiste maal rakkoo maalii qabda. Ayyee awli bodii gorsa kanaa gorsin. Maal jechuu feeteeti boona hangalee maal jechuu feete sila. Isin akkam jaan isin gorsan dur. Nuti gaafa san barsaan keenya doktora taatan paayiletii ooftan xayyaara ooftan injiinara taatan nun jee ture haa. Duboo maan ta'in ati maan ta'in. Ta'een beeku anammaan isiniin gorsu jiraar gorsuma kiyya fudhadhaare. Nuti illee taaneen beenu re ntaan nuti nu gorsin libodii gorsaa kanaa barsaa nu dabaree jira bara deengaddaati sun moo gorsitaati doktora taatan jabaadhaa gizee hundi maali. Abuwan isiniin gorsu jiraami maal abbaa keetii waxaa olta. Nun gorsirree gorsa kanaa nun gorsin. Aboo qaybee meeti kilaasii tana keessa ijoollee waan hin taane barsiisu jirta. Maaliif gaarii barsaa ati maan ta'in ati akkam jetteen dur barsaa kan maaliin taa'etti. Anka jabaadee baradheetiin gaafas doktora paayiletii injiinaraan ta'an jeenii ture barsaa kiyyaan. Duba maan ta'irree barsaa maan ta'in amma barsaa taatee akkana taatee ati maan ta'in. Aboo waree dumaata ta'een beeku an bakka maali ta'een beeku isiniin gorsu jiraami isin taahaa maali. Dubaree nuti hin taanu kaa ayi nuti gorsuma kanaa nu gorsaan nu dhimmee gizee hunda waan nu barsaan gadi dursiin jee hunda su jirta si beeknaa sanuun taateen beektu ish. Nyaara kullee dinqisiifadha barsaa. Nyaara kullee mataa guddistee nyaara kullee maaliif dinqisiifatta sila nyaara kullee. Gizee ayyaantu faarrabsan gizee san dasnajja ayyaantu gizee akkasi dabbalutu san gizee sallaal gizee arrabsu akkana dasnajja isanumaaf dinqisiifadha. Mataa guddistee cubulu nyaara kullee akka ayyaantu faarrabsuuf qaybee jazbaadha nyaate. Ayyee too mataa guddistee badda paastaa sootali eenyu dinqisiifatta tiktookoroota Oromoo keessaa warra tiktook dalagu. Ani wardaanoleetiin dinqisiifadha. Mataa guddistee wardaanolee itti dhumu deemta. Marfee qaran qabne cubulu akka marfeetti itti dhumu deemtaati jazba wardaanolee maal abbaa keetitti dinqisiifa. Wardaanolee wanti dinqisiifadhu bakka takkittiin noolee hedduu asirrattis nu goote maas shulama beel shaashaa teeffataa itti sariif. Ayyee ati qaybee ati naagizeen akkas ilaaluun aan taane gaafa dura dhuftu sanuu mismaara xiqqaa. Oo barsaa nu arrabsuun kaamaani billaa alee. Ayyee ta'u itti aanu eenyu dinqisiifattamee tiktook gizee ilaaltu. Barsaa nasaa gusum dinqisiifadha. Nasraa gursum maal abbaa ummatee dinqisiifatta irra jajjabeessa tiktook irratti ummatee. Haa ta'u barsaa bakka hundi ummadha. Maal jechuun maal abbaa keetiitiif ummatee dinqisiifatta ummateen dinqisiifatiin qaybee galiitii dinqisiifadhu fete qaybee. Haa ta'u barsaa bakka sibichaatu ummadha ati deemtu hundi ummadha. Musaabee ati mataa guddiftee siin jennu ati mataan kee xiqqaadha duraanuu. Eenyu dinqisiifattamee haa ta'u gisee tiktook ilaaltu. Barsaan ayyaantuun dinqisiifadha. Oo ayyaantu gobas garuu maaliif dinqisiifatte? Sababni waan isin tamteetaatiif. Waaw maashaallah gobas. Harkadhaa isin isin mataa guddistanii harkadhaa. Inni naafin ati caaltu inni naafin guyya biraatiin tiktookiin dalee dumeeti. Barsiisaan silkii ayitee liin qabaa. Ayitee numatee qabadhu hangasii barattu.
Ayyee barattoota mataa guddistanii nagee qabdanii. Oo argaamuna kacha argu kan nu barsiisanii barsiistu maarree. Haa saayib barsiistu san illee dutee jirti ajjeesee fidate dhiironni kun. Barsiistu sooditee ajjeesee fidate lan kun ladhiigaa fan raga bamaan tan wala lalee. Barsiisaa nama nyaataa kanatti hin barannu garuu kabiraa nuuf dhufu. Oo ayyaan tunis dhufu dhiistee jirti dhiyoo tana nyaate moo kamte dhiironni ni fixe ayyaan tu nyaate fixe. Haa shakkiin gaba badaa darbarsan kun hamaa badaa. Fixattanii deemuu hin danda'amu fixattanii. Deemnu rabii deemnu rabii deemee hin feenu. Ayyaa.